garaan qaba deemee gisee achirraa galu laalta ijaanii nagarre tanaati oh sorry tab naa godhaa baay'ee garaan qabadhe natti fakkaata wanni dhabeettaa bakka yeroo nyaata nyaadhee ka'u na jibbisiisa nyaanni. Ijoollee isaa garaa godhatti. Hafarsituun dadhabaa jirati. Hafarsituun namni hundi akkana siin jedhu gizee ati rakkattu si jibbanii ka'anii gizee ati maallaqa qabdu si jaallatan. Waa hedduun argaa jira amma miidiyaa kanarratti. Uma beeknaa miree kana jechuudha. Maati amma harkaa jirta? Gaafadhu. Eessaa garaa godhattee jaan? Abbaan eenyu? Abbaan uyimii? Jaartii beekaa ta'ee jaartii beekaati bara gartee maggee. Ambardu isiifi gannillee hedduun na dhibaa jirti. Maal goone maal rakkoo qaba? Nu qofaa miti dubartii. Akka maataati. Aisha galatamee. Danda'ama bara. Sadii taatan maashaallah. Hanga isheen tun sun eessa jirti? Lama kaayoo. Masha Allah. Rabbi isinirraa jaalatu. Hin beektamiti anjaarsa namaan jaalladha duraanu. Yaa Fatiyaa namni jaarsa qabu hin jaallatiin manatti dhufu namni dhiira ta'e manatti naa dhufu kaa. Ergeetumti. Maggee marra koo qaba yoon jaarsa namaa jaalladhe. Aadii walla. Yaa anammoo na beektamiti jaarsa namaa malee narra raasoo durriyyeedha. Erga nasi wallaalee kana yoo taate malee duraan gadhiiraa jibbitee jirta. Erga feemasa taatan kana mucaaru. A'uuzu billahi min shayxaan. Dhiiruma harkaan jibba. Ani beekaarran jira amma bifti dafee Chicaagoo deemuun barbaadaa jira. Ameerikaa deemee dafee. Rabbi si yaadaafis. Kanuma maal jette Oromoon kanuma maalittu maalitti jaanii deemteetuma jimma deebite bareedaa gootu. Namoonni kun ijoollee biyya kooti sanuu safara takka ganda takka ta'uun keenya na gubee hanga as jiru kana takka baradhee. Wallahi takka ganda takka akkamiin waliin beektu inni biyya kanatti hin dalagamiti yaani akkasiis hin deddeemu. Gaafa gaggeessaan baradheen beektaa. Biyyatti wal biyyatti wal beekna obboleettiin isaa saahiba kiyya cimtuu. Obboleettiin isaa saahibtittii kiyya cimtuu. Lubbuu obboleettiin isaa. Indoom duraan postiin hin godhaan beektaa duraan postiin hin godhaan. Postii iyyuun hin godhaan duraan. Dhageessee maggee. For flower. Guys, ababo. Please, for flower. Flower. Guys, nan kennitani ayyesh tap na godha. Amma ababo afur naa guutuu dadhabdanii isin. Wallahi laazim nama dibdani. Wallahi naa guutuu dadhabdaniiti miti beekaati. Beekaa callistanii na laalaa jirtan. Istiidha in darbaaf diqqoon iPhone bitadha. Diqqoon lafa bitadha dhaqee. Biyyarraan lafa bitadha yookiis immoo Kaanaadaatti na sponsora bitadhee deemtii jettaniiti miti. Maal ta'a abaaboo sadii lama yoo itti naa guuttani amma. Mushaayyee. Mushaan amma ribarra fuga. Diqqoon
diqqoon ispoonsara bitadha jedhaniiti bar diqqoon iPhone bitadha jedhaniiti wanni naan jechuu didan hayyuu kiyyaa maal Mammee filatuma hunda keessan saayit filatuma hin guutamne garuu የኔ ፍቅር ኦሮኪንግ ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ሙሻንስ ብቻ ኪያቱ ጨልise moo keeti kafati ኬት kiyya bareedaa jira bishaan bar ariifanamaati baruun bishaan miskiina bare yoo barbaade leenca sitti gadhiisa faarsiin laa leencanatti gadi hin dhiisin ilmi namaa leencaaf yookaan siif madaalamu bar namummaadha malee leenca sii kannee waaboo keessee taaptaap sii godhee miti nan du'aa jira jennaan qaqqabaa jira gaas taaptaap nama maal taate sitti oowwe oowwe seenee silaamma laalaa howwinan na biran seenne howwi manni kiyya hin qabbanaa asii amma mana mubeen jira manni koo hin qabbanaan kiyyalleen garuu ni qabbana maaliif akka ta'eef beekne dhugaa rabbii Lako faltame Risha Teletuma. Wene winiko. Nagatti. Anna nagubennani no jala t-shirti baase ijoollee tin golbina. Erga idaa mantan. Waalaikum salam saayit akkami. Gode. Asirratti uffata baafatan. Natto wenna cufnin cufa live cufare jala baafachuu jedheen hin baafadhin itti natti hoowwe. Afaan fudhamee naqa qabu jira. Wayne garaa koo. Adda likkiin jiru beektaa kanaafuu kanan dhugaa jiraadha. Mamiyaa waalaikum salaam. Maali muna nyaataati? Nyaanni na tasmaamaan jiru samuuna kana nan nyaadha na dhukkuba. Nan nyaadha na dhukkuba. Kanan leemuun yoo nyaadhe na dhiisa. Leemuu yoo nyaadhe. Itti deem. Diima sanii ni gabbatte. Gabbachuun xiqqoodha dhiisni. Ani gizee natti tolu. Yoo xinqii yaada qabaadheen gabbadha. Oh, kodee. Diima sanii bakka. Wayne. Yaa nin seenaa amma borin seenaa inshallah. Kodee kona dhiisi garana. Yaa wallahi laa siruma seeneen jira baraanatu deemuu dide malee maallaqa kennee minaamin jedhee imaanii yoo beekte imaanii wajjin eegalle. Unnaa saatiin hirribaan wal. Oo hawaatti keessaa kanaa mijaanaa si geessa. Bootaa isaa. Eessa? Meetiroo moo? Laa. Saari. Waa hunda qaba. Saawunaa qaba. Istiima qaba. Waa hunda. Akkam jechuun na himinan. Meeqa maallaqni isaa? Haatitti kumaa fi dhibba lama. Okay, እና ታዲያ ክራ መና ከየ ከፈሌ ማፍ ቢጀቹudha boorciin ko akkuma jirutti tafe jechuudha boorciin ko nyaata kiyya danda'e ara ወደዛ ወላሂ kuma takkoon naqee ispoortii hojjedha maali yoo gadolii seene ispoortiin akkan jiru kanatti abbaan fedhe naa jira way namaaf jaalatamta namaaf daleeyda mataa keetiif daleeyda anaati garuu an akkanatti natti tolee jira amma yoon qalladhin jaalladhuan qallinan jaalladhu furdinan jaalladha beektaa dabbaa feekaa kanarraa rakkoo baasta eenyu feeka uffate an feekan uffadhee naan argite gaaf tokko malee yooman uffadhe hin yaadataa gaaf tokko uffadhee deeme
Gaafa sarkii deemnee Yaa gaafa sana uffadheera Oromoo. wal beena barsanaaf. Yaa akkana jedheen ka'e malee suuraa dabbaa kiyya dhala. Gaafa san qalloo turte baratu. Laa ammas nin qannasaa beektaa yeroo takka wallaahi ani yeroo yaada qabu furdadha. Malee hin furdadhu wallaahi. Wani ko wanti abdiisa. Asni Keessa baddeesi. በኋላ ሜሴንጀር ላይ ፈልግሻለሁ ስላለኝ Wallaahi gaafadhee. ነገ ቤት ነኝ ጋር Naannoo irraanfatee. ደውዪልኝ በቃ ለማንኛውም Indee an kanaata deemudha. Kanaan xaalle nu gooteen jechuu jira. Wallaahi waa takka. Munaa bira jirtamu. ሜስቲን Deemeen beeku harka gaafatanii. በርባዷን እንትን በርባዷን ጊፍቲ አትንተይ Bakka boroo kana. Wallaahi. Nyaanchi firiyaa. Baay'ee galatoomne. Inni jirtaa min tono kanaataa nu deemuuf deemta. Jirqaa maare. Ayyaa. mageenyuun deemaa jiru Daayispooraa amma namni kaayiroo keessaa bar dhumuu jira. Habiibti anaa fi ati qofaa hafu jira malee. Miskiina qofaa asitti hafu jira. deemna rakkoon qabuun oromoon na deemsisti eenyu deemaa jira Niin ilaal dhugaa wallaahi keeti bitiif jedhaara. Mee boru sapiraayisi godhiyyaa. Bitiin jetti ilaal. Si baasisiisa. Suufii hodhaka kadhee shamarranii si yaabitu moo sirkii si yaabitu? Suufaati duraayyuu jaarsa kiyyaa bitteetiin ana dhiiste fiyyee. Taadaa kamiin si Telefoona naa biti. Suufii yaabituuf immoo telefoona yaabituuf akkaawwantii qabdi. Akkaawwantii yuutuubii qabdi. Asiin gada seenii dhaqii sabskiraayib godhe. Amma sarchi godhee ilaala namni haga meeqaa akka sabskiraayib gootaniif. Ammaan tana sillaan. Suufa bitiin bakka suufa jedhama. Jawwaala kilo jawwaala jedhaara. Nama lama qofa suufii. Kareetii wal fakkaatu bitta kaawwattes. Kalaas bakka suufa bitaa fi bakka godhee fi jira. Piroomiksii Allah rabbii kee namni dhugama si jaallata akkam. Piroomiksii gaayisan biyya baqaa keessa jira. Bar maal taatan osoo feetiin jiraadde rakkoon qaba piroomiksii. Ana si jaalaabe. Ana tuutiif jaalaabe. Telefoonni boruu bada. Maal jechuudha? Yoo laayif goolii kana leenca lama sii guutan boru wallaahi billaa telefoona sii bita. Doolaara 300 wayi baasee doolaara sii bita. Yoo laayif Mee waadaan agali. wallaahi billaahi. Wallaahi nama meeqa nama 1,100 boru yoo leenca lama argadhe. Yoo leenca lama argatte Laayif goolii kana wanaa guutan. laayif goolii kana yoo sii guutan wallaahi doolaara 300 wayi baasee. Please share naa godha. Leenca lama argannan telefoona boru akkuma liivii fidee Warri haati taatee garaa isin nyaatta sheerin godhina. Wallaahi ani miskiina share godha. waan kiraa mana kan faladhuu hin qabu. Warri sheerin godhina. Share godha wallaa copy linkii tuqa. Live goolii kana lamaan sii guunnan boru telefoona bideette. Share naa godha ummata. Mee dhuguma na jaalattani live goolii kana guutaa dafaati. Anillee share godhadha wallaahi. Dattaa yadi sheerin ilaalaa kan keen ta'u. Wallaahi argee. Loo kan keen ta'u. Yeroo jidduu kana as tokko bakka kanatti. Akkan argan. Akka wala maskaalas. Ummata share godha wallaahi leenca lama mee dhugumaan na jaalattanii miti leenca lama. Namni na yaadin jiru Zeenabii share godha. mee namni na yaadin jiru. Live goolii kana naa guuta wallaahi laazim na haa bittu boru. Allahu akbar. Dhufnee jedhan abaaboo ka darban kinu. Kun maal qaba miskiina akka keetiiti. Miskiin akka kiyyaati. Mee dhugumaan na jaalattanii leenca kana live goolii naa guuta. Asli Asli sheer godhadhu leenca si haa kennu. Laala asliin diina kiyya na kasaartuu barbaadatte sheerin godhi. wallaa sheeritti godha.
Borunaa bittammoo beeki. Wallah si bita'ee boru. Ayye. Asli- Ganama sanuu duure saalaa duure. Garuu asli bicha sheer goota malee nama bicha sheer hin gootu. Asli bicha. Asli bicha yaa rabbi. Allahu laa muniirillah. Allahu akbar. Siyaati ta'an. Tana bultiin na diigamti. Bakka diinotuma kiyya bicha sheer godhaata kanneen dhugaa rabbi. Sheer naa godha warroo. Haadha faatee maa falfaltaa. Ani miskiina jara na ani asulti sheer si godhee jira. Sheer godha qiyaamana sitti dhaabatte jedhanii haa dhufu sheerii itti mudda. Wallaa leenca lamaan tan argadhu malee irraan bahu. Sheeriin nama meeqa gali? Sheeriin nama 100 gali. Jarana wanna godhu gurraacha. Gurraacha piliis wallaahi haati faatee waadanaa galte qabdi. Gurraacha tanuma na oolchi wallaahi in afaan na qabdi. Wallaahi leenca lama laabgoolii kan argannaan sii bita boru ganama deemee bilbila naan jette. Piliis gurraacha. Sejamir gurraachaan diina kiyya gurraacha. Wallaahi laabgoolii kanaa guuta. Akka telefoona bichisiisatu qaba wallaahi. Miliqii haadha faatee. Miliqu. Daqiiqaa sii qaba. La daqiiqaa hin qabin hin fedhu Daqiiqaa qaba. La daqiiqaa hin qabin hin fedhu daqiiqaa. Abbayyo Abaaboon ol darbamtu ana onne biqna jedhaa. Daqiiqaa hin qabin. Jaarsi kiyyallee dhufe. Hamzaamu. La baabaa. Baaban kami. Ati hundusi baabama. Baabaa kiyyaamu. Baabaa kiyyaa naa kenni. As keessa jiraatan maal sii kenna miskiinni akka keetti. Piliis dafaa wallaahi telefoona bichisiisa. Dhebboru akkuma kanatti liivii isii wajjin dhufee reedillee finnee sappiraayis go'an gootu. Kalli walli inshaallah maal reddi sabiskiraayib godha sappiraayib. Ana jedhe. Reddi kan duraayyuu sappiraayis godhe kalli walli sappiraayis. Subscribe jedhe moonis. Sheer naan gootanii ummata. Lafta akka foozii atomfaatee nama 10 irra sheer gooti yaa Godha isi sheerii. Piliis dafaatiin live gooli makaanaa guuta. Haadha faate harka bilbila baasuu qaba. Zeenaba wayyoo osoo qabaatte barisiini manaa kenniti Zeenaba ta'etti. Gara laafoo sheer godhi. Gara laafoo maal sheer godha yoo malaaxaa ofii girgidda rigge malee eessaa fuudha leenca. Nama narrabsiin kaa'us jedhe amma dhufee leenca sirra gad lakkise beektaa? Gara laafoo mee dhufee leenca gaddaa lakkisu gara laafoo. Sheer itti godha. Maa halkan kana ka'eetiin deemeen guuttan hin bitu. Miskiina ijoollee kan ta'e abaaboodhaan mana si guutan. Haa guutan. Sumayyaa. Wayyoo live goolii dhabuu kiyyaa telefoonis dhabuu kiyyaa. Way miskiina tiyya haadha faatee. Berisi nama azan irra jirti akkamitti telefoona Zeenabaan gisee beeka maashaallah. Zeenabaan si jamir diinaa kiyya dhugaa rabbiidhaan meessi ameeqa sheer goota. Meessa oromtitti. Osoo daqiiqaa sii qaba amma laata. La daqiiqaa hin qabin amma irra galee maal ta'a? Abiddi biyya kanaaf Ameerikaa irri barraa ka'ee tiraaka keessa bu'ee na dhufuun barbaadu ani. Daqiiqaa sii qaba. Daqiiqaa hin qabin. Kanas ilaa sadii sa'a sadii walakkaa guutuu sii kenni. Sa'a sadii. La sadii walakkaa godh. Amma irra galee maal taate namnu hin kaayu. Bilbila naa baasa. Haadha faaxetirraa bilbila. Maal jedhee rabbi baali ani hoo haadha faatee. Laa bareedaa kiyya ati moo ati asirra na jirtaa bar. La hin kennaa godhi dhiisa. Miskiina mee oromummaan na jaalatu namni leenca. Akkaan natti qaaliidha bar ati wallaa ati fira kiyya malee diina kiyya miti nama san osoo haati faadha haati firoo koomentii kan kennan arginan dubbise koomentii kee riphee ati as jala riphee ati goota koo. Ati jaluma kana riphee. Neetworkii sirreessi. Mubaarak soddaa kee irratti sheer godhi. Maan maraadhe. Soddaa kiyyaan soddaa reediti soddaa kee. Mubaarak soddaa kenna soddaan sodaa. Awuusi billaan sheetaa rajul. Yaa irraa naa fuutanii bilbila wallaa edda haadha faatee jaalattan jechuudha. Jeeftaloon Oromoo na jaalatti bara akka miskiina ta'e. Haadha faatee jaallattanii yaa Oromoo. Sa'aatii amma sa'a sadii. Sa'a sadiif walakkaa naa kennu. Sadiif daqiiqaa Kana sadii. sa'aat akkasii kenneera amma lamaa gola sa'aat akkasii kenneera. Sa'aatii tokko naa kennu. Bas. Pilis sheer naa godhaa haati faatee waadaa jette guutti hin beekamu akka guutta amma kinu as jira mana isi jira ganama nafsee qabe siidutti Ini haasa'ee uummanni hubamu. wallaa ummata Asliin dhufee sii dhumatte. asliin dhufne asliin gubbaan seenaa osoo dhufe Asliin osoo dhufee ni beeksisa leebilii.
falmataa kunillee ilmii kan rabbii jedhu. miti falmata. Namni tokkichi kunoo ilaala falmataadha. Nama kudhanitti sheer godha yeroo takka maal obboleessa kiyya rabbi ati warra qarbii. Bilbila harkaanaa fuudhaa. Arsitti tajettu tana bulookii taata afaan kee qabe. Leenca meeqadha? Leenca tokko siif kennu. Naa kenni eebiliis harkaanaa fuudhi yoo mana jaalatta. Harkaanaa fuudha laalgoolii kiyya kanaa guuta. Wayyoo har'a akkanatti isin kadhee a'uuzi billaa. Wallaa hin kadhamu booda. Nama 5,500. Nama 5,500 kana guutuu keessa namni leenca tokko darbu hin jiru. Wallaa afaan bichaan na jaalattanii akka. Namni si jaalatu hin jiru. Wasi hin jedhe bara. Durattuma dubbadhe malee. Hin dhufanii obsi. Yaa rabbii kiyyaati gara haatee beektaa. Obsi amma dhufee garmaama. Mana kana keessa Yaa lafa. rabbii gara haatee beektaa. Leenci asliisii kenna jedhame. Asliin leenca jenne asliin. Sheer godhamee seeromtitti Aslii garuu leenca kan keessa irraa fudhadhati. Iyyisiisi. mana dhaqeen kasasaa wanni jedhee. Bormanatti dhaqe anas siin jedhe. Sume saami dada. Bormanatti dhaqe. Eenyu dhufe. Gara laafa sheersii godha. Sheer godhaa dhaqa leenca lama laalgoolii kaadhi kanaa guuta. Achi booda ganama haati faate silkii amma akkanatti dimimistee na mul'istu tana laal gurraacha. Miskiina dhageeffadha. Ofii waadaa galte wallaahi hin guutan inshaa. Miskiina dhageeffadha. Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra alhamdulillah. Miskiina dhageeffadha. Haati firoo silkii naa bittu malee reeddiidhaa suufa bittee anaaf ammoo silkii bittu malee jette. Ani birrii silkiin itti si bitu hin qabu jedheen. Ammas deebee ofirraa afaan isii qabuudhaaf jedhee maal godhee leenca lama laayif goolii kaayadhu. Leenca lama yoo namni sii guute anammoo silkii boruu sii bitaa jedheen. Bas namni leenca lama guutuun jiru birriin haadha faatee hafti haati guutaa filiisi maaloo garaa naa gubaa guutati. Haati guyyaa baay'ee na arrabsite waayee. na abaarte waa ta'e jira. Si kanarratti na abaartaa si a'uuzu billaa. Abaaree jetaa guyyaa tokko kan daaraa afaan malwala kana keessa gangaladhe. Gaafadhu dubbiin jabaatti. Maal jedhe? Gaafadhu dhugaa. Maal jedhe? Ita eenyu. Gara laafoo kana osoo biyya kana jiraate mana dhaqaafi. Gurraacha anarratti waan jettu inshallah wallaahi ofii waadaa galte waan ta'eef. Amala gurraacha akka ati hin beekne dhaggeeffadha nasti cima. Gurraachaani inshallah kooyiniin inni sii kennu $400 illee qixa yoo sii kennu barbaade. Leencarra gisee harki gadhaa'u harkisaa kun akkana godhate. Jedhee wallaahi hin danda'u wallaahi hin kenna. Umarii fi barlee hin kennuu hin danda'u hin jenne ni kenna. Umarii fi gurraachaan jechuudha. Umar guyyaa takka leenca kenna argitee ofii kooyinii kuma $500 gaafa naffitu jira. Garuu leencarra gadhaa'u sodaatti yeroo lachuu. Leencaan wal dhabaniidha. Laalaan jedhee. Kaampii Ameerikaa keessa leencaan wal dhabdeerti lachuu haadhatii Umar dhufee bultiin na diiggatti. Nama namnummaan leencanaa kennuun dhabee onnulleen gurraachillee haadha faatee ati maaliif nama abaarta? Asliin leenca gadhiisa jedha sii dhumattee eessaaf ta'e leenca gadhiisa asli. Yaa Rabbi aslii sannarra fidi asliin gadhiisa. Aadama abbaa yeroo maal jedhe? Gara qabanii kolfan. Maal jedhe? Dachaasa isaan. Ati ishee qo'anti gara jireessa sotta. Yaa Jarena, hai namni gadi bu'aa deemtanii iyyuu namaa leencaa akkanaa kennuu hin eddanii? Miskiin jedhee daafaanumaan na jaalattan jechuu baga isin arge. Biyya jirra akkanatti bilbila kinoo akkanatti ibsannee teenna. Bar ifa Abdalla Rabbi jedhi koottume waan na midheessite deebita baalla inuu ta'aa jirta koottu. Ifa sanachi gubate ta'ee taphatama. Bilbilli amma bilbilaati naa bituu nafe jechuudha. Hafe bakka hafe. Saagana. Wallahi gara sooma Oromooti hedduu isin jaalladha. Jedhamu sa'aatii ganaa qabnaa bifti. Naaf jiraadha wallahi. Sa'aatii ganaa qabnaa. Wannoo.
عبد الله خد عبد الله يلا يفتح خد ما ربي لي قوي مسنجر جنا عبد الله ستقبل امشير سيف كنا عبد الله خد بنا ردلي amma leenca lama laayif goolii naa guutuu diddanii yaada faata silkii na dhabsiiftanii